Hallelujah kameyyati. Kanachun afaan waaqayyoo dhaga'uudha. Hallelujah chun beektonni biyya lafarraa hiikuun danda'an. Miniingiinsaa yookiin hiikkaansaa itti deemtanii Profeesara beekamaa tokko riisarchii guddaa hojjete gaafatanii sitti himuu danda'u. Hallelujah chun kun jechoota yookiin sagalee yookiin waaqarraa kan dhufe jechanna. የእግዚአብሔር ቋንቋ ነው። አሜን። የእግዚአብሔር ቋንቋ ነው። ስብከ ጅሩን ረዲባት ይመስዲ እንኩን ሰገሬ ዋቃ ተዳኔ ሃሌሉያ ራያቴ አፋን በርባን ትዱበተኒ ሰይጣን ይሰዳቱ አፋን በርባን ትዱበተኒ ሰይጣን ሲጀራ ከሰምጥቁ ቱ አፋን በርባን ትዱበተኒ ማቱ ሰኒ ነጀሩ ሰካገሩ ጃለቱ የሮስን አፋን ሃራን ጉንተኒ አያኖ ፈተኒ ሃሌሉያ ተኒ Ifiga sera beda. Hukumni figa, ipni figa, gidrani figa, yadori figa, sobisa, sagale wa qarra dhufe waan tiifi. Ganama kana sagale wa qarra gara kee harufu. Sagale wa qarra gara kee harufu. Sagale wa qarra gara dhibe kee harufu. Ganama kana erga bal'aan qabadhee bahe. Erga kana boru tifufne xumuree toora baatee. Amma garuu sagalee waaqayyoo banannetu Luqaas boqonnaa 5 irraa kaana. Luqaas boqonnaa 5 lakkoofsa 1 irraa kaanetu ilaalla. Ergaa bal'aadhaa. Luqaas 5:1 baradhaati. Gooftaan maal isiniin jedha? Kun deebiinsa kan abbaa isaati. Gooftaan iddoo kana waan jedhu yoo qabaate barsiisaan maal kenna? Filannoo yoo ta'e filannoo kenna. Bakka duwwaa guutii yoo ta'e bakka duwwaa guutii kenna. Barreessi bakka duwwaa kana guutii jedha. Kun qormaata. Kan bakka duwwaa guutu barataadha. Filatee kan deebisu barataadha. Barsiisaan deebisaa beeka. Haa ta'u iyyuu malee garuu deebii keessa haqeetu maal godha? Ishee kana guutiidha. Tokko sammuu barataa ilaaluudhaaf. Lammaffaan barataan sun yookiin barattuun sun barattuu cimtuu akka taatuuf. Ganama kana ergaan qabadhee ba'e kan iddoo itti kennaa deemu suni. Iddoo hanqee kaataa deemta. Iddoo dhiphina kee kaataa deemta. Irraan kana fi waaqayyoo calloo malee nama of gatee dhaaba tokkoon kottoos bayi kanatti hin jedhu. Yooti bakka duwwaa sana guuta maal godha barsiisaan guutee tokko yoo dhabde tokkoof jedhee beerii gudis dhowwatu tokkoof jedhee baay'ee gaarii dhachuun dhiisu tokkitti waan dhabdeef maal godha baay'ee gaarii dhasin jedha bor garuu tokko yoo dhabin jedha yooti yeroo waaqayyo dubbatu iddootti kennaa deemte yooti yeroo waaqayyo dubbatu hankee furtaa deemte sarraa kana waaqayyo moochaan si geggeesse ishee haftee waaqayyo badduun baasaa jabaadhu siin jedha. Kanaaf ergaan an qabadhee ba'e aneenyu akka ta'e abbaa isaa beeka. Hangaruu hanguutummaa keessanii jedhee fudhadhee ba'e. Hanguutummaa keessanii jedhee yoo fudhadhee ba'eyyuu hanguutummaa ta'uu dhiisuu danda'a. Ta'us hin danda'u. Ta'uu dhiisuu danda'a qofaatu hin ta'in hin ta'us. Maaliif yoo jennee kan fudhatee hiikkaatti kennaa deemu abbaa isaati. Maal jedha Luqaas boqonnaan 5:1 kaafnee hanga lakkoofsa 11tti yeroo dubbifnu akkas jedha. Kan dubbisaan gaaf tokko Yesuus bishaan ciisaa Genesaareti jedhamu bukkee hin dhaabba ture. Namoonni baay'een immoo dubbii waaqayyoo sarraa dhaga'uudhaaf wal dhiibuudhaan isatti bu'an. Bidiruu lama qarqara bishaanichaatti hidhamanii arge. Qurxummii qabduunis keessaa ba'anii kiyyoo isaanii hin dhiqu ture. Bidiroota sana keessaa isa kan Simoon yaabe Simooniin bidiruu isaa bishaanitti buuse. Qarqara irraa xinnoo ishee gidduutti akka butuuf gaafate. Achumaa taa'ee bidiricha irraa jaraa hin barsiisa ture. Dubbi isaa erga dhaabee booddee Simooniin gara tujubichaatti hiiqi qurxummii qabuudhaafis kiyyoo keessan darbadhaa jedhe. Simoon immoo deebisee yaa barsiisaa edaa harkaan guutuu baay'eetti dadhabnee homaas hin qabanne. Amma garuu ergate dubbatte dubbii keetiif jedhee kiyyichaa nan darbadhaa jedheen. Isaan kiyyoo isaanii yommuu darbatan kiyyoon isaanii hamma tarsa'u ga'utti qurxummii danuu qabatan. Hiriyoonni isaa bidiruu biraa keessaa kan turan dhufanii akka isaan gargaaranii fi hawwatan. Isaanis dhufanii fi baay'ina qurxummiitiif liqimfamuu hamma ga'anitti bidiroota lachuu qurxummiidhaan guutan. Simoon Phexros waan ta'e kana yommuu arge jilbeenfatee Yesuusitti kufee yaa gooftaa sitti dhiyaachuun anaaf hin ta'u ani nama cubbamaadha jedhe. Simooniif isaa wajjin kan turan hundinuu
waa'ee qurxummii danuu qabuu isaaniitii fi na'anii dinqisifatan. Yaaqoobii fi Yohaannis ilmaan Zabdiyoos warri hojiidhaan hiriyoota Simoon turan dubbii kana akkuma warra kaanii raajeffatan. Yesuus yommus Simooniin hin sodaatin si'achi immoo nama kan walitti qabdu hin taata jedhee ameen. Sagalee kana irratti wanti aan Waaqayyo keessa koo kaa'e yookiin ergaa kana wajjin kan wal qabatu Waaqayyo jireenya namootaaf inta saba koof inta jechuudhaan kan laphee kootti fide sitti dubbadha. Motorree kan daga dubbadhe booddee sagalee Waaqayyootti fufnee gabaabaadhaaf ilaalla. Waaqayyo waan si duraa bade barbaadee sitti mul'isuudhaaf dhufeera. Ati of qopheessi jedha. Waaqayyo waan si duraa bade barbaadee sitti mul'isuudhaaf dhufeera. Ati of qopheessi. Luqaas boqonnaa 5 irraa kaaneetu ergaa waan gaggabaabaa ilaalla. Ergaa kana irratti waa'ee jireenyaa Phexros nutti agarsiisa. Ergaan kun Phexros eenyu akka ta'e maal akka ta'e seenaa isaa yeroo dubbadhu keessatti Phexros baroota dheeraaf kan ittiin beekamu maqaa biraan qabu qottuu miti qarattuu miti waan kan biraa miti. Jireenyi Phexros yeroo maqaa dhaamu qurxummii qabuudhaan beekama. Phexros nama waggaa dheeraaf qurxummii qabee jiraatedha. Nama waggaa dheeraaf qurxummiidhaan jireenya isaa gaggeeffatudha. Nama waggaa dheeraan buddeen isaa godhatee itti fayyadamudha. Kan nama dhibu keessaa Phexros kan jedhamu kun qurxummii qabuudhaaf akkamittiin qabuun akka danda'amu akkamittiin qabatanii itti maayuu akka ba'an nama waggaa dheeraa beekudha. Akkana ta'u guyyaa ganna ta'u bona qurxummii qabatee ittiin jiraata. Qurxummii qabatee ittiin jiraata. Kan isin dhibu keessaa Phexros waggaa dheeraadhaaf waggaan isaa mana jedhamee kaamu yoo baateyyuu hamma gaafa Luqaas boqonnaa 5 gubbaatti agarrutti bultoosaa kan bakka buufatu jireenya isaa kan bakka buusu inni guddaan qurxummii qabuudha. Yeroo inni kaan qotee galu inni qurxummii qabatee gala. Yeroo inni kaan qaraxa fuudhu inni qurxummii qabatee gala. Garuu iddoo kanatti waattee nama waggaa dheeraaf muuxannoo isaa qabu, nama waggaa dheeraaf dandeettii isaa qabu, nama waggaa dheeraaf barnoota gahaa qabu jechuun itti hojjetee bare kana nama waggaa dheeraaf jireenya isaatti jiraatee bare kana Luqaas boqonnaa 5 gubbaatti qurxummii jalaa bada. Maaliif? Waaqayyo gooftaan machaa jireenya Phexros geeddaruudhaaf, haala Phexros geeddaruudhaaf, sochii Phexros geeddaruudhaaf, karaa Phexros geeddaruudhaaf maal godhe Waaqayyo waan waggaa dheeraaf ittiin jiraatee bare kana jalaa dhokse. Qurxummii jira garuu jalaa dhokateera. Qurxummii jira garuu kiyyoo isaa wajjin wal argachuu hin dandeenye. Qurxummii jira garuu itti mul'achuu hin dandeenye. Qurxummii jira garuu akka guyyoota baay'ee darbanii kiyyoo isaa ergee baasuu dandeenye. Maaliif yoo jenne Waaqayyotu geeddaruu barbaadeera. Waan badee itti fakkaateera. Barbaadee jalaa miliqeera. Barbaadee abdiin isaa dhumeera. Karaa maal godhe boqonnaa 5 irratti gaafa ilaaltan yaalee isaa gameetu barbaadee isaa gameetu kiyyoo isaa miicuu jalqabe. Har'aa waan kan biraan jiru. Har'aa duwwaa ta'eera. Har'aa barruu koo duwwaa ta'eera. Har'aa homtuun jiru. Bidiruu isaa bishaan keessaa baasee qarqara bishaan fideetu kiyyoo isaa miica. Maaliif kiyyoo isaa miica? Haareffama agarsiisa. Maaliif kiyyoo isaa miica? Jijjiirama agarsiisa. Namni tokko hojjetaa gaarii kan jedhan tokko qoraattiin hojjetaa oolee ituu miciriinisu. Namni qoraattiin itti nyaatu namni qoraattiin hojjetu ituu miciriinisu xurii wajjin hin kaa'u. Karaa Phexros maal godhe kiyyoo isaa boris deebi'ee ittiin gargaarama waan jedhuuf isarraa abdii isaa yoo dhumeyyuu isarraa waan qabatu yoo wallaaleyyuu isarraa wanta ilaalu yoo dhabeyyuu maal godha laphee isaatti gumgumaa sammuu isaatti gaddaa jireenya isaa guutummaatti aaraa kiyyoo isaa miicca ture. Bakka jedha baay'eetti dhaga'ameera. Garuu maal godha boris buddeen kooti, boris jireenya kooti, boris deebi'eetti fayyadama. Kiyyoo isaa miicca dhaabateedha. Phexros du'aa miti. Hiriyoota isaa baay'een isaa wajjin jiru. Isaanis maal ta'aniiru? Homaan qabanne. Isaanis maal ta'u kiyyoo miicuu. Kana gidduutti dhufe Yesuus. Maal gochuu? Tokko si jalqabaa maal gochuudhaaf? Nama abdiin isaa dhume haaressuudhaaf
nama waan qabatu wallaalee jireenyi isaas dukkanaa haaressuudhaaf gooftaan Yesuus abdii baatee misraachoo baatee hiikama baatee waan dhokate mul'isuu baatee hin dhufe Yesuus gaafa dhufu kan biraa bira hin deemne Phexros bira deemetu bidiruu kee iddoo tiitee naa hiiki jedhe maaliif irra taa'uun barbaadaa jedhe kana jechuun har'a jireenya keetti ol ba'ee waan haaraa gochuun barbaadaa har'a maqaa kee seenaa kee jijjiiruun barbaadaa Phexros hin galle kana maal Phexros yeroo baay'ee waan gatii dhabe tokko gatu barbaaddu waan gatii dhabe tokko maal waa'ee baasa namni waan itti yaalee itti nama'ee itti dadhabee tokko maal godha gatu barbaada kanaaf Phexros maal jedhe kiyyoosa gataa godhe dhiisera kiyyoosa waa'ee baasu dhiisera inni garuu inni waa'ee baasuu danda'u inni gatii baasuu danda'u inni waan hin jire jiraachuu danda'u Phexros eenaani bidiruu kee naa hiiki rakkina qabatu sidika irra taa'e Yesuus erga irra taa'e booda Yesuus Kiristoos akkuma asbeen fayyitetta siikeera jijjiiramtetta jedhu sagalee isatti mee erga wangeelatti mee booddee wangeelli maal akka ta'e ergatti mee booddee barsiisee hubachiisee barsiisee erga haaressee booda amma waan godhaadheen maannani kan si jalaa badee barbaadeen dhabdeen sii mul'isaa jedhe ganama kana qophooftee kan dhufte waan bari sii mul'ata maqaa Yesuusiin har'a eenani waan si jalaa badee barbaadee dhabdee gungumaa abdiin kee dhumee aaraa gaddaa jettan eeyyee amma garuu sii mul'isaa amma garuu siin jijjiiraa har'a waan haaraa sii ta'a jedhe barsiisaadheen eenani dubbiin anaaf ulfaataadha jedhe warri kadhatan wanti ulfaataa isin qunnamaa warri kadhatan qorummaan isin qunnamu qormaata ulfaataadha qormaata ulfaataa keessatti garuu Yesuus Kiristoos ulfinaan dhufee butee si baasaa loltuu cimaa kanaan dura dubbadheera loltuun cimaan dursan ba'u loltuu cimaan dursan eegamu loltuu cimaan yoom deema dudduuba dhufa lolichi baay'ee ammaateera lolichi baay'ee jabaateera lolichi baay'ee ulfaateera gaafa deemu loltuu cimaan manaa ba'a wanti cimaan gara kee dhufe kan qoramaa dhiphataa yaaddaa rakkataa abdii kee dukkanaa'ee raafamaa abdiin kee dukkanaa'ee jeeqamaa abdiin kee dukkanaa'ee goolamaa kan jirtu ganama kanaa waan si jalaa dhokatee siin mul'isaa siin jedheera Waaqayyootu Phexros reenaani kiyyoo kee bishaanti buusi jedhe gara walakkaatti buti jedhe gooftaadheen eenaani dubbiin anaaf hin fakkaatu maal jennaani harkaan guutuu barbaadeera eshi jedheen naanneera jedhe eshi jedheen olii gachooraara jedhe eshi jedheen waan tokkoyyuu qabachuu hin dandeenye barruun koo duwwaadha manni koo duwwaadha har'aa kaasee garuu waan haaraa sii ta'a jedhe har'aa kaasee waan haaraa si wal qabaatime har'aa kaasee waliin jedha akkana Phexros barsiisaa jennaani hin danda'amu jedheen maal jennaani jooreera barbaadeera nan barbaadeera jooreera joonjeera yeroo waan tokko hin jiru jedhe rakkoo qabanee nani nan geeddara jedhe har'a Waaqayyo sirratti waan geeddaru qaba mana kee irratti jireenya kee irratti boorsaa kee irratti bultoo kee irratti inni dhokate hundumtu sii mul'ata irraa booddeedhaan namni aman tokko iyyee wanti ani barbaade dhabee jedha dubbadha iddoo dhokatee mul'isuuf har'a abbaan koo gara koo dhufeera akkane barbaadeen nabeen barbaadee wamtuu na nafneere eeploo saanda lahatuse
wamtura nafnen joreren amma nafti bariutan amae amma nafti bariutan dan abe garom tunjuru barunku duwa ke sabe ilame nani uji kes nan gedara sinis nan gedara arrakase tora harase ken barke defere Kristus dukaatu deemtu kas jara dhokate jireenya Kristus dukaatu deemtu kas jara dhokate eebbi Kristus dukaatu deemtu kan si jara boojaan amantiin Kristus dukaatu deemtu kan si jara fudhatame nagaan Kristus dukaatu deemtu kan si jara fudhatame ulfinni har'aa kaasee iddoo dhokate gara keetti deemuu jalqaba kana boodaraan si dhufa gara kee inni dhufa gara kee harki waaqayyo barbaade gara kee fida waan tokko natti muture waaqayyo ilaameen haa jennaani borakatti dubbattu jennaani ituu naa wajjin deemanii ituu anaa wajjin jiraatanii ituu anaaf of kennanii jiranii isaan jalaa kan badee warbaada jirantu jiru isaan kanaa bor ani waaqayyo gooftaan macaa barbaadee nan deebisaaf naan jedheera iyyabe amen kan kadhattuuf kan waaqayyo wajjin walii galtuuf inni si jalaa dhokate ganama kana si deebi'eera sanaa booda akkana Phexros barsiisaa naani barbaadeen dhabee naanneen dhabee jooreen dhabee dhameen dhabee oomtuu na nafneen akkasa Yesuus kiyyoo makee duwwaa darbadhu jedhe waan haaraan godhaa jedhe har'a yoo amatti gubbaatti waan haaraa ta'a baabaatti kan deemtu kennaa kee laachaa kan dhiphattu jilba keetiin kadhachaa kan dhiphattu hafuura keetiin gooftaatti of kentee kan dhiphattu foon kee jireenya kee gooftaaf kennaa kan dhiphattu namooti baay'een kurnoo koran kennaa nan dhiphadha waan waaqayyo irraa barbaadu nan godha nan dhiphadha dhiphachuun salphina miti qoramuun moo'icha miti jibbamuun jibbamanii hafuu miti du'a miti namooti baay'een akkasitti ani kana nan godha garuu kan narraan deemu rakkinni narraan deemu dhiphina narraan deemu lolli narraan deemu dhukkubni narraan deemu misraachoo waaqayyo qorama kee booddee wanta haaraa fidee gara kee dhufa kanaaf maali Phexros barsiisaa dheernaani wanti naaf hin jiru jedhe maal barbaadeera maalli dhama'eera maalli jooreera maalli naanneera waan tokkoyyuu hin jiru jedhen deebisi jedheen kiyyoo kee darbadhu jedhe jijjiirameera hundumtu jedheen bishaanichi kee darameera jedhe isuma naannooftee dhabde gubbaara eebba haaraa fuutane waaqayyo gooftaan maca sittani mana geeffadhu garama kana iddoomatti salphattetti iddoomatti ceephaamtetti iddoomatti tuffatamtetti iddoomatti ba'aa baattetti iddoomatti ayatamtetti iddoomatti jibbamtetti ganama kana wanti haaraan sii ta'a ganama kana maqaa haaraan sii laatama ulfinaan keessaa baata maal godhu nani kiyyoo kee darbadhu jedhe eessatti asumatti deebisiti achiraan darbadhu tuni jedhe waaqayyo asiraan jedheen kiyyoo makkee darbadhu jedheen kiyyoo makkee darbadhu jedhe maal gochuudhaaf barbaade dhabdee miti hoo eeyyee dhamaatee dhabdee miti hoo eeyyee harkaan guutuudhaan hin dadhabdee hoo eeyyee joorteetta jooreera homaan qabannee rakkinattaa isaam eewonni garuu isa salphina ulfatti geeddaru eewonni garuu hin barre Phexros isa waan haaraa hojjetu hin barre bartaniittu Yesuusin isinii galeera hubattaniittu addaan baaftaniittu beektu hin barre hin hubanne Phexros garuu hin deebi'uudha isa salphina namarraa kaasu isa beela fuudhee quufa godhu isa gaddeebi'ummaa namaa geeddaru isa iddootti ceephaamanii qabee nama kaasu inni waaqayyoodha karaa fakkere maal ta'a yoo inni seeneeni deebisi darbadhu jedhe sanaa booddee darbachuu kee booddee iddoo kanatti isan deeman darbachuu kee booddee hin haftu iddoo kanatti darbachuu kee booddee karaa deemtu qabda darbachuu kee booddee waan hojjetu qabda darbachuu kee booddee hin geeddaramta
के बोटे इनारोफ्ता दरपचू के बोटे मकाके के तरमा दरपचू के बोटे वारा सीता दरपचू के बोटे इमुलता दरपचू के बोटे इनका वजन था दरपचू के बोटे बियाफ ए बता था जीसस मानी इरियोता के दुआस में कबतीर कुर्तुमी कब्दू जन्म तबतीर बिशान कुप्पा देमा बरफ तबतीर कियो का दुआ बाते बरके दुआ मतीर अर्रा बोड़ा वातान हर के दुआ रा इंगूता बोआजता इंगमटा गड्डायता इंगमटा सना बोटे करो सिमुलिसा namooti waaqayyo iddoo qoromanti nafani namooti waaqayyo iddoo bu'anti nafani namooti waaqayyo iddoo gatamanti nafani namooti waaqayyo iddoo taani gaddanti nafani namooti waaqayyo ceephaamay nafani namooti waaqayyotti dukkanaa'ee nafu namoota waaqayyotti dhiyee nafu namoota waaqayyotti bara baraan abdiin isaanii moofee nafu waaqayyo isaan gubbaatti waan haaraa hojjeta akkare waaqayyo Phexrosin as duwwaattas isa deema mitiire dura garuu maal godhe bettu hin barsiise ulfina isaa waaqayyummaa isaa waan haaraa gochuu isaa isinii galeera waaqayyo isinii galeera hubattaniittu fudhattaniittu beettu maalin beettu buddee yoo nyaatan duwwaa beettu hidhaan keessan gaafa eekamu duwwaa beettu qormaata keessa dhaabbattanii Kiristoosin eeguu beettu akkare Phexros gooftaanaani maaltu jira jedheen jechuma kee sodaadhe malee siin diduun sodaadhe malee hin koos jechuu sodaadhe malee gooftaa waan tokko yoo jiru jedhe darbadhu rakkoon qabanii gooftaan dhufeera jedhe anaa wajjin waan haaraa dhufee jedhe waan haaraan fidee dhufee jedhe hin bade jooraan bulan kan guutuu dhameera sa'aatii amma kanaan hin joore libsuu jaagaddutti moonnaan ana duukaa dhufeera jedhe arra dan dhufuu keetii wanti haaraan gara kee dhufeera ganama kana ba'aa kee baattee as dhufuu keetii wanti haaraan si duukaa baaseen salphina ganama kana baattee dhufte fuuteen baatu wanti haaraan si duukaa baaseen na argaa waaqayyo natti dubbataa waaqayyo jedhaa kan dhuftee mee waaqayyo innati na argaa natti dubbataa ta'e qofaatu hin ta'in wanti haaraan si duukaa baaseen mana ceephoon baatee yoo galteeyyuu mandaraan ceephoon marsatee yoo galteeyyuu biyya rakkinee baatee yoo galteeyyuu har'a si duukaa wanti haaraan ba'eera har'a si wajjin wanti haaraan ba'eera har'a si wajjin wanti haaraan ba'eera wanti haaraan ba'eera